Ademsi karaa fagaatee wal'aansoon lafaa jabaatee karaattiin kutuum abdiiko. Gooftichi lubbuun alaatee hin dhufaam gonfoon abaatee ormaa fillaadhu qabdeeko. Hafuura isaa qulqulluudhaan laphee kiyyasi qulqulleessee na taasisee minama waaqaa. Sodaan qabu kaagaraan koo walnaaf qixxaata karaan koo cufamaa koo isatu saaqa. Kaleessa gaddeebi'eetu hoolaa faasikaa ta'e namoota furuu dhufe. Gatii dafqasaa cobee fi gatii dhiigasaa sanaani dukkan addunyaa ife. Utuu beekuu jalliseetu fakkaate gowwaa hundumtuu ijatti tufaa. Lammaffaa akkasin ta'u barbadaa biddaa tufaa. Ilmi Waaqayyoon dhufa. Innufa ilmi Waaqayyoon dhufa. Innufa ilmi Waaqayyoon dhufa. Innufa ilmi Waaqayyoon dhufa. Innufa ila bakkalchi borii ba'eetu yandoon rakkinaan ijaamaa. Sagaleen dhirsa misirroo Yerusaalemiin waama. Nama cina keessan jiru qabaatee sagaleen hoolichaa dhaga'amaa jira jedhani. Gadi jennee shubbisna Yesuusiif. Ademsi karaa fagaatee wal'aansoon lafaa jabaatee karaattiin kutuum abdiiko. Gooftichi lubbuun alaatee hin dhufaam gonfoon abaatee ormaa fillaadhu qabdiiko. Ademsi karaa fagaatee wal'aansoon lafaa jabaatee karaattiin kutuum abdiiko. Gooftichi lubbuun alaatee hin dhufaam gonfoon abaatee ormaa fillaadhu qabdiiko. Hafuura isaa qulqulluudhaan laphee kiyyasi qulqulleessee na taasisee nama waaqaa. Sodaan qabu kaagaraan koo walnaaf qixxaata karaan koo cufamaa koo isatu saaqa. Hafuura isaa qulqulluudhaan laphee kiyyasi qulqulleessee na taasisee nama waaqaa. Sodaan qabu kaagaraan koo walnaaf qixxaata karaan koo cufamaa koo isatu saaqa. Cufamaa koo isatu saaqa. Cufamaa koo isatu saaqa. Namni amanuga. Cufamaa koo isatu saaqa. Cufamaa koo isatu saaqa. Ademsi karaa fagaatee wal'aansoon lafaa jabaatee karaattiin kutuum abdiiko. Gooftichi lubbuun alaatee hin dhufaam gonfoon abaatee ormaa fillaadhu qabdiiko. Ademsi karaa fagaatee wal'aansoon lafaa jabaatee karaattiin kutuum abdiiko. Gooftichi lubbuun alaatee hin dhufaam gonfoon abaatee ormaa fillaadhu qabdiiko. Hafuura isaa qulqulluudhaan laphee kiyyasi qulqulleesse na taasisee minama waaqaa. Sodaan qabu kaagaraan koo walnaaf qixxaata karaan koo cufamaa koo isatu saaqa. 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 Hafuura isaa qulqulluudhaan laphee kiyyasi qulqulleesse na taasisee nama waaqa. Sodaan qabu kaagaraan koo walnaaf qixxaata karaan koo cufamaa koo isatu saaqa.
Afurasa kulkullu dani lapeki yasi kulkullese natasi semina mawaka Sodan kabuka garanko walnaf kita takaranko Chufama ko isa tusaka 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 Ila man legar jenne Adeem se kara pagate wallan sulla pajabate karaten ko tum abdi ko Wafti chulupuna late hinna fam gum fona bate warma fillat duk abdi ko Afura sa kul kullu dani lapeki yasi kul kullese natasi zemina mawaka Sodan kabuka garanko walnaf kita takaranko Chufama ko isa tusaka Chufama ko isa tusaka Chufama ko isa tusaka Chufama ko isa tusaka Kalesa gadabiye tu hula basikata namota furudu fe Gati dab kasado befi gati di kasa sanane dukan dunya ife Utube ku jalise tu bakate goa hundum tu idati tufa Ammagar wakas miti barbada bidda tufa Dacheb sami urgufa hilmi waka yonufa Hinnufa hilmi waka yonufa Hinnufa Hinnufa hilmi waka yonufa Hinnufa Utube ku jalise tu fakate goa hundum tu idati tufa Lama faka sintau Dacheb sami urgufa barbada bidda tufa Hilmi waka yonufa Hinnufa hilmi waka yonufa Hinnufa hilmi waka yonufa Hinnufa Adeem si kara bagate wallan sulla pajabate karatin ko tum abdi ko Wafti chulupuna late hinnufam gumfuna bate orma fillat duk abdi ko Adeem si kara bagate wallan sulla pajabat karatin ko tum abdi ko Wafti chulupuna late hinnufam gumfuna bate orma fillat duk abdi ko Afura sa kulkullu dani lapeki yasi kulkullese natasi semina mawaka Sodan kabuka garanko walnaf kita takaranko Chufama ko isa tusaka Chufama ko isa tusaka Chufama ko isa tusaka Chufama ko isa tusaka Bakkalchi bari baetu yandor rakina nijama Sagalen nirsami sirro Yerusalemi nawama Bakkalchi bari baetu yandor rakina nijama Sagalen ilmawakayo hadu garasi nawama Nawama Yerusalemi nawama Nawama Adu garasi nawama Nawama Yerusalemi nawama Bakkalchi bari baetu yandor rakina nijama Sagalen nirsami sirro Yerusalemi nawama Bakkalchi bari baetu yandor rakina nijama Sagalen nirsami sirro Yerusalemi nawama Nawama Yerusalemi nawama Nawama Yerusalemi nawama Nawama adu garasi Bakkalchi bari baetu yandor rakina nijama
Sagalen nirsami sirro Yerusalemin awama Bakkal chibori baetu yandorra kinani jama Sagalen ilma waqayyo hadu garasin awama Nawama Yerusalemin awama Jallata mera ni jallata mera Jallata mera ni jallata me Jerusalem Arab kadima mera Jallata mera ni jallata mera Jallata mera ni jallata me Gonfo kulkullota kadima mera Jallata mera ni jallata mera Jallata mera ni jallata me Jerusalem Arab kadima mera Ani jallata mera namni jelu Jallata mera ni jallata mera Jallata mera ni jallata me Jerusalem Arab kadima mera Jerusalem Arab kadima Gonfo kulkullota kadima Jerusalem Arab Gonfo jirenya kadima Jerusalem Arab Gonfo kulkullota Ani kadima mera namni jarur kasawla faratula Dankara sibila dima sagale sanan kutesa Galana gargar hireetu biyya dhaalaatti nu geessa Oduu fololli jalloota karaarra nannaabachiisu Sagaleen oliinaa dhufaam dubbiin na tarkaanfachiisu Kakuun ganamaan maseenu midachaadhaan udee daraara Abdiin koo cabee meeladhani fuulleettan jireenya laala Ani jireenyaan arganamni jedhula Si jajachuuf jechoota guuree ni jajannaa kee gaarota yaaba Sinna mo'eemsi mo'amuu koof alaabaa kee nofirra dhaaba Namni Yesuusin ofirratti moosisu alaabaa kee nofirra dhaaba Alaabaa kee nofirra dhaaba Biyyi lafaa gubatee dhumaa dhagaa biddaatu dacheetumaa Garuu amantiin keenya mittiqu tokkichi keenya Yesuusuma Gaafa harkoolichaa diriiru toloonni mirga isaa hiriiru Yommuu fiingeennumaa fuufamu jalloonni immoo abidda toofamu Biyyi lafaa gubatee dhumaa dhagaa biddaatu dacheetumaa Garuu amantiin keenya dhugaadha tokkichi keenya Yesuusuma Rakkina koo inni calaase abdii jireenya kan na badhaase Yesuusuma Waan lafarra na tuffachiise kan ofiisaa na fudhachiise Badiisa koo jibbeen ni dide fagoo fagootii kan na fide Yesuusuma Bakka lubbuu koo inni naa bu'e gatii cubbuu koo inni naa du'e Biyyi lafaa gubatee dhumaa dhagaa biddaatu dacheetumaa Garuu amantiin keenya dhugaadha tokkichi keenya Yesuusuma Biyyi lafaa gubatee dhumaa dhagaa biddaatu dacheetumaa Garuu amantiin keenya dhugaadha tokkichi keenya Yesuusuma Gadi jennee malila Biyyi lafaa gubatee dhumaa dhagaa biddaatu dacheetumaa Garuu abdiin keenya dhugaadha tokkichi keenya Yesuusuma Namni Yesuusin qofa qabu Biyyi lafaa gubatee dhumaa dhagaa biddaatu dacheetumaa Garuu amantiin keenya dhugaadha tokkichi keenya Yesuusuma Tokkichi keenya Yesuusuma Tokkichi keenya Yesuusuma Tokkichi keenya Yesuusuma Tokkichi keenya Yesuusuma
biyye lafaa gubateeruma dhagaa biddaatu dacheetuma garuu amantiin keenya dhugaadha tokkichi keenya Yesuusuma biyye lafaa gubateeruma dhagaa biddaatu dacheetuma garuu amantiin keenya dhugaadha tokkichi keenya Yesuusuma tokkichi keenya Yesuusuma tokkichi keenya Yesuusuma tokkichi keenya Yesuusuma tokkichi keenya Yesuus gaafar koolicha diriiru tolonni mirga saayiriiru yommuu fiingeen dhumaa fuufamu jalloonni immoo abidda toofamu gaafar koolicha diriiru tolonni mirga saayiriiru yommuu fiingeen dhumaa fuufamu jalloonni immoo abidda toofamu biyye lafaa gubateedhuma tokkichi keenya Yesuusuma tokkichi keenya Yesuusuma tokkichi keenya Yesuusuma tokkichi keenya si jajachuuf jechoota guureen jajannaa kee gaarota yooba sinna mo'eemsi mo'amuu koo falaabaa keen ofirra dhaaba si jajachuuf jechoota guureen jajannaa kee gaarota yooba sinna mo'eemsi mo'amuu koo alaabaa keen ofirra dhaaba alaabaa keen ofirra dhaaba alaabaa keen ofirra dhaaba alaabaa keen utubaan lafaa raafamee cabee samiin harca'ee ta'ullee daara iji koo didee du'a tuffate irra qaareetu jireenya laala gombisaan onee caccabee badee hunduu bitaa'ee jireenya dhaawu abdii kutadhee ofirran taa'u foolii jireenyaati kan natti urgaa'u utubaan lafaa raafamee cabee samiin harca'ee ta'ullee daara iji koo didee du'a tuffate irra qaareetu jireenya laala gombisaan onee caccabee badee hunduu bitaa'ee jireenya dhaawu abdii kutadhee ofirran taa'u foolii jireenyaati kan natti urgaa'u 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 yooman deemsa eegale yajoollee galuu koo gaafatu sichuu deema miilli koo dhugaadha karaa ga'en naabatu deebii qabanan hin qaba kunooti warra naa qabu shakkii galaana yoo nan darbe hin ta'in namaani farrise holansi kanoo barrise naannaana fumi gooluma na barakan kooluma oluma oli kan koo barana oluma ol oluma ol kan koo barana oluma ol hin ta'in namaani farrise holansi kanoo barrise naannaana fumi gooluma na barakan kooluma na barakan koo oluma oli kan koo barana oluma ol fafagaate miti masdiyaate mul'ateera tulluun kakuu kooti daddaraare firii naqateetu natti urgaa'e fooliin arbuu kooti gammachuun koo kan bara baraati faarfachuu koo sammatumaan niisu jaalalleen koo tokkicha garaati kan surraansa lafa onaajiisa kan surraansa lafa onaajiisa kan surraansa Mehdi salaki ambayera bichua manam argadera Mehdi salaki shaki uambada inni diga sanabit gota agartu barbada Mehdi salaki ambayera Mehdi
Medisalak inni dhiiga sana bitatee goota agartuu barbada inni dhiiga sana bitatee inni dhiiga sana bitatee goota agartuu barbada inni dhiiga sana bitatee goota agartuu barbadaati goota agartuu barbadaati goota agartuu barbadaati Medisalak anfayyera michua manama argadde Medisalak shakki wabod inni dhiiga sana bitate goota agar inni dhiiga sana bitate goota inni dhiiga sana bitate inni dhiiga sana bitate inni dhiiga sana bitate dhiiga sana bitate goota agartuu bar inni dhiiga sana bitate yaa ijoollee harka rukutaa yaa ijoollee harka rukutaa waaqa faarsinaa ilil jedhaati yaa ijoollee harka rukutaa yaa ijoollee harka rukutaa waaqa faarsinaa Yesu faarsinaa gooftaa faarsinaa Yesu faarsinaa ililleef cibcabaa Yesuusi milikitaan si wajjin jira Waaqayyo Yeroo baay'ee milikkita nuti qabnu milikkita quufaat ka xaggabee koo እግዚአብሔር አለ ይላል መጽሐፉ አይልም ጥሩ ሱፍ ስለለበሰ ቤት መኪና ከገዛ ምልክት ነው ይላል ጋሪም ሲገዛ ምልክት ነመ ቤኩፍ ኩን አሜን አጀራ ሶሬስ ቤከማን ታዋቂ አፍታም ቤከማ ደኩም ቢየከኛ ቦር ዲነዲያራ ጀኔ ከን ይላሉ ጋፈኒ ገዲቡ አይዞ ኩንስ ገዲቡ ደማሌ ዱሚት ሲንጀሪ ዋቀሽ ምልክታ ነመጨነ ከጅሩ ምልክታ ከቀበዱ ይሪ Inagam. Arka kena tagarsiifta. Guyyaan har'aa kaasee raajii dhaqu. Barri kutuu keessaan dhumin milikkita waggaa haaraan si gadi. Waaqayyo si eebbisu. Milikkita itti waggaa haaraatti jiraattu Waaqayyo si kenneera. Naannoo keenya naannoo Wallaggaa irraa abbootiin jira. Abbootiin milikkita ilaala. Abbootiin kun waldaa keessa jiru, uummata keessa jiru. Bara malkaa guddaan gogu ilaala. Malkaa guddaan gogee jennaan arfaasaan dhiyoodha. Gogeeraa dhiyoodha. Dhaloonni si'anaa milikkita hin qabnu waldaa qabna malee. Milikkita qabaachuun waldaa qabaachuun miti milikkita qabaachuun raasee tsaggaa manoor milikkita qabaachuun ግን namni kun tsaggaa qaba kennaa qaba nama dhukkuba qaba maaliin beektu milikkita qaba madaatutti jira qannasaadha gadi bu'aadha nama tokko tokko immoo birriin qabu waa ittiin nyaatuun qabu mana keessa buluun qabu ijoollee boolee fakkaata bareedee wannooti maantii bokkaa itti roobee fakkaata kaa jechuun maal jechuun namicha milikkita akka seexanni quban keenyeef rakkattu jette akka isheen hin kasamneef roosaa taanaala Lakin arkauri rakkattu jette nama shiroo dhugee bulu bareecha Waaqayyo me jara yaaka kun milikkita me Waaqayyo milikkita nagegeesseera Israa'eli nuyi milikkita nuti beennu isa Waaqayyo ulee bufa godhe milikkita isaa duwwaa miti Israa'eli Waaqayyo kan inni geggeesse galaana Gibxi achitti siddat gizee no galaana Gibxi asitti garuu waan sadii godhe erga ceeni halkani Ampuli baasef musha libadias ampuli malo utufa ifati andi milikkite camsam bayet irate adun isaan gumnaan sabni kun garbummaa irraa jalaa ba'u waldaan qaban gooftaan malee gooftaan isaanii karaa Museeti Museen duunaan gooftaan jiru የሚከራከር ህዝብ እኮ ነው gaafa camsam guddaatti baatu moo kan gimbanyaan ijaar kan Chaayinaa kaampii keessaan baan duumessa fidi yaa nama waan si jedha bara kuma lama kudha torba fudhatu beettee fudhatu kaate waan bade iddootti deebi'ee milikkita nami sadi bichaan iyyiti ameen dhaloonni milikkitan qabu taanaan dhaloon irraan deebi'a milikkitan qabu taanaan dhaloonni utuu seexaniin baasii waldaa dhiisa አሁን ህዝብ የተከፋፈለ ቤተ መንግስት ብቻ ሳይሆን ቸርቹ ሲም ተከፋፍሎ ነው ያለው ከራኮ ድንቂ ጎዴ ዋቀዮ ጀታት ኢየሱስ ሞዱ አካሴ ነመጥን ሚናጆ ለፋንከ ዘንከበዳ ፈያ ገላይ
Ameen jedhaa yaa kaati. Mee nama cina kee jiru rakkinni kee milikkita keeti jedhi. Malee du'a kee miti jedhi. Nama 16 ergaadha. Wanti si rakkisu kun milikkita malee du'a kee miti. Inni sirra kaa'e maqaa, inni si arrabse, inni si waraane, inni si ciniine milikkita kee ta'e Waaqayyo. Milikkiti kiristaanaaf Kiristoos gidduu mirata ነው. Ameen jedhaa yaa kaati. Kiristaanaaf Kiristoos gidduu maaltu jira? Araara jira. የምረት ጊዜ ስጡኝ ከደዱ ካይ ሲንጀራ አይዞ ኩን ምልክተ ጨውሳት ድልድለ ሲቦ አጅራ ዮሴፍ አብጁ ገልገለ tokko abjooteef jedhe galgala meeqan jedhe nama Waaqayyo galgala tokko abjooteef jedhe waggaa 13 gatii baase utuu galgala ma abjooteera ta'e waggaa 22 abjuu gatii baase በአንድ ማታ ዕልም ምልክት እኮ ነው 13 ዓመት ዋጋ ከፈለው ምልክት ከኛ በረና ምልክት ማለት እና ጀተን ቤለጅራ ኢታንሴ ቁፍ ሎለጅራ ኢታንሴ ነጋዳ እንጂ በምቴ ኢታንሴ እንጃለተምታ አረ Waaqayyo ከሲንጀራ ምልክታና ሲገገሳ ዲዳ ከናን አላ ከንጅርተን ቢዮምባ ከንጅርተን ila kara media kenya ilala kanjirtan har ergan siri kabar gefada Waaqayyo milikita sigeggeessa namni fanno kon baanne jedhe Yesus bartuu ko ta'uu danda'u fanno baachuun bartuu nama godhaachuudha fanno baatte bartuu Yesus taata milikiti kenya sofa bitu me waan dubbisa Waaqayyo na wajjin jira jira ila dhaggeeffadha seera ba'uu boqonna 4 የመጨረሻ ምልክት ሳይሆን የመጀመሪያ ፈርዖንና ሙሴ ምልክት አገፈድ በቆና ሰሪ ጎፍትችሞ ኡልቸ ለበቡስ ጀደን ኢንስ ለበቡናን ኡልጭ በፈተ ሙሴ ድራበቀተ Waaqayyo garu ሙሴራን harkakeri tadu egeessa qabi jedhen Museen si tate egeessa qabe inni semmoo san harkasaa keessatti deebi'ee ulee ta'e wanti sirkaa walin jijjiirre taanaan keessaa badi waggaa 8 suuqii tokko keessa teessee jijjiiramne taanaan gurgurii badi kan kemini hojii an keessa jiru jijjiiramne taanaan maa ta'u no milikita lemma yookiin immoo hojii sanaan guddatte sarraatanya nama 8 nama 6 eetu fudhata ergaa kana qaxxarteetti fufta kunis milikita nama du'aa kaasuuti yookiin nama si jaallatu wajjin tabbaq jettee bizineesii haaraatti fufu yookiin immoo garaagara ba'u milikita qabaafannaa badee sin tajaajilaa milikiti kee maa inni addunyaa turoo laamnatti ka'e Waaqayyo na duukaa jira itti fufe ameen jedhaa yaa kaata gaaf addunyaa sirratti duuduu gurbaa kee hambadiin maali beetta akka Waaqayyo si duukaa jiru marragaagaca mul'atani maa jira addunyaa si duukaa duuluuf iddoon laatiin akkuma kana sirraa duula addunyaa sitti duulaan garuu Waaqayyo ergaa keetti sin jedha milikita iddoo isaa irratti ulfina argattaa gadhiiftee deeme me obsuu maalinaa jettan obsuu mataan isaa milikita utuma arrabsanii utuma qaashee balleessanii jirtiim abeet wayim jiraam jechuun gurbaan sun albuudaa dhossaa isa namni lafa keessa merkurii barbaadu Kiristoos keessa kaa'eera milikita Museedhaaf Fara'oon gidduu uleetu maal ta'e maa ittan jarana milikita bara 2016-17 gidduu kan koof kan kee nama fudhatu ergaadha waan nu jalaa cal jedhetu haasaa jalqaba bitirikko አያወራም bitirikko ነው hincat ድምፅ የለም የሙሴ እጅ የነበረውትን ኢባብ ሆነ እኮ ኢባብ ነፍስ ያለው ነው ምልክት እኮ ነው አይዞ ፈርዖንን ታሸንፋለህ ማለት ነው አይዞ አረሙለተሪማ ዋን ስራክዙ ከነሱማቱ ሞአ ፍረን ዋን ስራክዙ ከነሱማቱ ሞአ ምልክት ኩን ምልክታ ካዱዋሚት በከ ኢየሱስ ክርስቶስ ይጥላቴ ጉርጉዶን ከነሳን ደማን ካራወል ገበቻሚት ይፈርገን አሜጀራ ያካት ደላሳ ዋኬ ሰጥ ይፈርገን ምልክት ኢየሱስ ደላሳ ዋኬ ጠላቴ ኢየሱስ ማንሳ አከራ ይረቱምት ትክሶኒ Waaqayyo ነከቀመን ገደቢኤ ለፋከነ ማቡዱ ፖሳጂና ሳካላ ራቲያስ ነማዋዩ በነ ቤክቶታ ጎዴ በርጩማ ከላቱፍ ጉርጉዶይ ዳቀኒ ትክሶታ ወጅ ወለካ አርገን
Iyyeessi sooressaaf kontaaktii akka godhu wallaalaan beekaa kontaaktii akka godhu Yesuus milikkita baase iddoo kanatti har'a godoo kee keessatti mana kee keessatti bakka hojii keetitti milikkitaan jiraachuu jalqabda. Situ rakkina jaallate malee erga gaafa gurra kee barantee afaan kee dubbachuutu kaayee Waaqayyo masii dubbata bara. Nuti addan baafanne malee si rakkisee milikkitaa jedha, si sooromsee milikkitaa jedha, si bareechee milikkitaa jedha, si darbatee milikkitaa jedha, gasi buusee milikkitaa jedha. Baranamee garuu milikkitatti keessa jirtu dildila ce'umsa keetiiti. Namoonni tokko tokko waan qaban kan Waaqayyo akka ta'e beeku. Kanaaf qabeenyi isaanii akka muka bishaan qarqaraatti fufu. Namoonni tokko tokko immoo gaafuma qabeenya harkaan qabatan kana booda rakkinni hin jiruudha. Erga rakkinni hin jiru siin jedha waan rakkattuureedha. Rajijii kee keessa fuudhee obaa ka'a. Qabdaan nyaattu. Nama tokko tokko afaan saamaadha garaan isaa nagaadha jettu miti. Garaan isaa nagaadha afaan isaatu sirrii miteetti. Garaan isaa kan Waaqayyooti afaan isaa seexana kiraayee fuudhe. Maaliif macaafni waan afaan yaade garaan dubbataadha. Mee warri macaafa jaallattan. Inshaara maare. Harka kee achi ol baasi. Milikkita barbaaddaa. Inni namarra sirra jiru si ceessuuf si ga'a. Milikkita nama keessa jiru jedhaa ayyaati. Na ceesisuudhaaf. Isa dhuma. Nooyi. Nooyi. Ennaan lafa gogaa irratti markaba toshi. Hojiin markabaa maalirraati? Lafa gogaa irratti markaba toshi. Lafa gogaa irratti markaba toshi minaa cinqillaata ነው። የውሃ ስፌት አላየሁም እኮ ግን ታዘዘ አጀጀሜራ ዋንጤፍ የሮ ነምኒ ፉድ የሮ ነምኒ በሰደር ጎል ለፈ ጎጋረት ታይ ቢሻን መርከበቶሽ እንካ ወሪ በረነ ከሰርተን መርከበቶሽ አቱርተን ሙለተን ይማጅራ በረኩመ ለማፍኩነ ቶርባ የሮ ነምኒ በዱሲቱ ደርባ ምልክት ለፈ ጎጋረት ቢሻን መርከበቶሽዳ ቢሻን በዲሳ ራፉዳ kadadhuusi binkennamaa wanti fedhake itti agarsiisisi guutaa hir'uu kiisiike caljedhee sibiilan darbuu akka namaatti nu gaalfata keenyaatu sii deebisaati. Milikkiti sadaffaan maal ennaa jettan waan hin jirretu jira. Mee anaaf jedha waan hin jirre nami jaallatee dhukkuba of keessa kaa'ee eenyudha? Dhukkubi nu keessa jira hin jaallanne akkuma kana milikkiti guddaan waan hin jirretu nuuf jira. Wantoota isin amma irratti qophooftan maani beekturan waan siif kennamu yaadi malee waan siin jedhamu yaadi. Waaqayyo biraa waan siif kennamu yaadi malee lafarraa waan siin jedhamu yaadi. Inni lafarraa siin jedhamu isa waaqarraa dhowwuu hin danda'u. Ameen jedhaa yaakaatu. Ammas akkasii galuttan dubbadha baal baay'inni biyyoodhaa kibdatii warqeedhaan hir'isu. Kan maaloodha? Kan warqeedha. Warqeetti biyyoo baay'ate jedhee Giraamin saba fitsum inirratu maaliif abiddaan baa waan ta'eef ergaan sii qaba. Jechi seexanaa sitti baay'ate rakkinni sitti baay'ate odeessitu waan barbaadu sitti baay'anaan kakuu kee hir'isutti si jabeessa maleessa. Milikkita godhadha. Milikkitni dhumaan kana booda nan jiraadha. Maal keessa taani rakkina kee taani mee nama cina kee jiru kan keen beeku malee kana booda nan jiraadha. Sababni isaa rakkina natti cimee jedhu. Iyyoob 42 lakkoofsa 16 kana booda Iyyoob waggaa 140 jiraate ijoollee isaas amma dhaloota 4 arge. Iyyoob akkasittis dulloomee bara quufee du'e. ከዚህ በኋላ 140 ዓመት ኖረ። ልጆቹም እስከ 4 ትውልድ አየው። ረክነ ኬሳ ታዬ ራሞ ኬሳ አርጨው መነ በዴ ጋኢለ በዴ ጅሬኛ በዴ ላሌቱ ጅራቹ ፈዴ ጅራቹ ፈረከደ ጀዳያቲ ጅራቹዳም ነምን ረከታ ቤካ Waaqayyo kan nama hundumaa miti mootummaan kan nama hundumaati. Hattuuf iyyuu mootummaan jira. Waaqayyo garuu kan warra amananiiti. Nama hatuuf iyyuu mootummaan jira. Mirga guddaa qaban qabame taanaan seeraan gitsaate isaa fixee ba'a. Garuu kan nama hundumaa miti Waaqayyo. Keessumaa immoo kan warra isaa amananiiti jedha. Kana booda nan jiraadha jedha ayyaati. Waaqayyo jira jedha ayyaati. Kana booda nan jiraadha jedhe milikkita jireenyaa ofirratti lallabe. Ati ofirratti lallabe dhukkubsataan tokko tokko baay'ee namatti tola. Hakiimiin hinduuta gaafa jiran dhaqaa dhukkuba gaafadhaa. Dhukkubi isaa hakiim irratti hin danda'amu akkam fooyyee qabda galanni Waaqayyoof haa ta'u fayyaa kooti. Isa kan namaan fudhatu waaqarraa kontaaktii godha. Namni akkasii amma minna dhukkubsate hundu. Waan si rakkisu walakkaa dhaabadhuuti kana booda hin jiraadha. Kana booda hin jiraadha jedha ayyaati. Shaadiraaq Abdineegoo Mishaal Shaadiraaqi milikkiti isaan biyya sana keessatti itti immoo ilma Waaqayyoo isa jiraata abidda keessatti argan.
እሳት ውስጥ ከነሱ ጋር እየተመላለሰ ነበር። አብደ ከሰ ወጅን ደማ በካ ኩን ምልክታ ሞቲ ነቄ ምልክታ አርጌ ጀደ ምልክት ይነርጌ ነመሰዲነ ነመ መቀርግን አፍሮ አርግን አራተኛው እግዚአብሔር ልጅ ይመስላል ጀደ ነዱካ እርቱብቲ ነመ ኩደለማ ዋንታ አዳዳ ጀመርታ ዋና ጀመርታን ግልግል መታ ከሰኒት ምልኮፍቴት nama boadu fe narka namni boadu fte kun charke oya nama batte jir boadu fte duad ifte mazeri ke akibi afradu galiyedan gali jedem sabiy kesan feto gabri duudaf jet fincaan achumat baqa wandum tudumer firattim tanit amma rogaltu mazerin kol katetes indi de nami tokko namanu qorchat ifte rufte warra garan sayna yetti waaqayyo dhiyo da jira sayas mal keda esarti esa jafur jolle mega qabdat afurin qabais isafan sakanafan baqasun sodatan isun sodatan guyya harra manadda dubbadhu kaase kilo dabale amen bormuca ke debisani hoddu amen fayya fudatte dufta amen kot waaqa turkute atis qalbii dirad ishi tole deebi'a mana waaqayyotti tole mataa isaa tokko maraachuu ta'e tole qalbii dabarse mana qorichaa sallaa jiraam yaa waan dubbatu hin beeku waan keessa jiru hin beeku lafa ciisu hin beeku anuma takkas godhe waan anumatti hin harkaa baanaan isaan qabadhe garuu guyyaa shan booda hin fayya jira waaqayyo jira kaa inagam dubartii ulfa tokko miidhamni guddaan sira jiru eessarta iyyaan kaatu lafa mucaan keessa rimiti gargaariya abbaa manaa keessa jira ji'a saddeet baattee amma haba wedhan ji'a saddeet guutuu baattee yeroo da'uudhaaf jalu geessu mucaan didi sirrii miti naan jedhame maalan godha gaa'etti haba'uu jedhan bordhaqi mana qorchicha hin dhufe abbe amma sirrii godheen hammattee dhufta jedhe waaqayyo jaarsaa kayna si dura du'a gadhee jira eesi mar'umaan kee keettan dhukkuba arga saaxinii guddaa dura keera ijoolleen kee bakkeetti hafte manni kee cufaatti hafe wayyaa carraa kottaa dhufte ati biyyi keessa arsi hafte maal si godha marmaan kana gadi danda'een naannoo nyaadhe kana keessan ta'u naa dawwalte dawwale wal beenna wal arginee beenna natto deeffattee beetta garaa kee mana qorichaa galtee baqassu isa garaa kee asiin sii baasu sirrii jedhamee jira wakin beetitti isa garaa asiin sii baasu namni bareedaan kun ajaa funyaan namaa qabataa namni si bira taa'uu dadhaba naasuubila seetirraa jaanii kilaadiyaas hin dhufe yesuus yeroo inni fayyu dinagdee nama 80 fayyisa yoo fayyeera waaqayyo na wajjin jira jedha ayyaati daa'ima xiqqishoo araasii ishee xiqqoo dalgabaatan kan dhukkubsattu eessarta daa'ima xiqqishoo araasii hinkos akkasimiti araasii dalga utuu jalaan badiin fidii kottu eeyyee ishee kanaadha kottu bayas eessaa dhufte abbaa warraa keewu har'a galgala saa'ii torbas jalaa duuti akimonis ilaalaniiru boqol qabattu halkan kana guutuu ajirra akka taa'u akka daa'imaa si ilaaltee si wajjin harmanootu humnaan harmatti qabda amma jedhe amma daqiiqa kanatti sagaleen daa'ima keetii uummanni dhaga'a akka isheen si jalaan duune hawaajii baaseera dhiiga Yesuus waaqayyo sirriidha jedha kai namichi furdaa kun lafa
Dafi kaika. Diinni koo gowwaadha dhime. Atama fayyaa fakkaata bini. Fayyaa miti garuu. Kottu. Maal taate daa'imni kee? Natsaadha. Eessaa dhufte? Baay'een gadda. Utuu har'a waldaa kaan dhumne ta'ee karaa saala cinaan keetii yookiin billiitii keetii rakkinni hamaan ka'a. Si dhukkubammoo, sitti dhaga'amammoo, bakka gadda gadhee dura kee jira. Nama namummaa keessaa badda. Hiriyaa si baqata. Guyyaa sitti dukkanaa hin dhufe ka'a. Gaciibsi. Bilisa. Maayitsaniin kee kan si dhukkubeessarta. Akimii kan deemte kanaan dura maayitsan bashtanyaa. Na uci. Wajjin dhufte. Harroo kottu naan jettee. Abbaa manaa keedha. Abbaa manaa kun jiru. Hiriyaa keedha. Fiigii kottu. Biyyi keessanis. Maqii. Maqiidhaa dhuftan. Kan amma maayitsanii keerra bishaantu jira. Gudunfatee jira. Deeminaan jaamu. Dafi dhaqii baasiidhan. Daftee hafteen baataanaan gara kaasirtii jirama. Dandeessu jaanani takka qabu. Kottu ol ba'i. Sirriidha. Yoo kana baasu baattee mucaa qabachuu hin dandeessu jedhan. Sirrii moo sirrii miti? Sirriidha asittiin fayyita jedheen qabee fide. Jaaruma dhattee maramtaa. Ofuma isaatiin hiikama. Ijoollee lakkuu baachuu dandeessu jetta. Ilillee jabaa waaqayyoodha. Ati ishee eessarti? Eessaa dhufte? Adama Bokkur. Waggaan ishee beeka? Ja. Waggaa ja. Waggaa ja. Maayitsanii ishee keessaa gadi ba'a. Hin nyaata hin dhukkuba. Ilaala daa'ima waggaa ja maayitsanii kee waan diimataan gad dhufa. Waan diimaa yeroo isheen fincaan fincooftu gadi dhufa. Na hoosisa jetti. Na guba jetti. Sirri miti jaarsaa? Sirri. Taa'uu dadhabde ammayyuu giddii naa qoraxaxaa jiru. Hin guba. Hin gubai. Waggaa ja. Iski maal goote amma mucaan kun waggaa ja. Waggaa jaatti daa'imni kun maayitsanii iyyuu hin beektu malee. Garuu gadameessa ishee keessatti kaanserii biqilee jira. Yeroo tokko tokko bishaan wayii dhangalaasa. Waan takka fasaashiidha. Tokko. Malaakee ayaa. Halkan ciftee hin bultu akkatti iyyite. Keetu luka akkas goote. Luka akkana gootee na nyaate jettee akkatti dhagaa muka girgiddaa kotootaa bultu. Yes. Hin dhufe yaa. Bilisaan baasanaan jedhee. Bilisa baate. Bilisa baate. Yes. Faayitee tiraan jedhee waaqayyoodha. Kintarooti yaadame ta'uu dadhabdu. Bafittiittaa bakkur kintarooti bashtaa yaallee sa'u. Irraan deebi'aa dhukkuba kintarooti kan qabdu. Kottu maal taate? Asiqi. Qabi gachiibsi. Natsaa. Kintarootiidha. Qabi natsaa. Kintarooti dhukkuba. Bilisa. Ijoollee qabdaa. Haati warraa keessatti. Biyyi keessa. Jimmaa. Attamitti jimmaadhaan dhufte ree? Jimmaadhaa yaa'u kolonoskooppii waan jedhamu hojjechiisuun. Waldaa kana ta'etti dhufte jechuu barbaade. Ayi kolonoskooppii Finfinnee hojjechiisuun dhufe biraazeriin koo Bishooftuu jira. Bishooftuudha yaa'u TV na ilaala roondaa isin hordofaachaadha. Achumaan murteeffadhee cararii minaamin hin fudhadhu leen murteeffadhee dhufe. Amma cararii kutuu miti amma siin kadhadhaa dhattee ilaallatteetu jimmaatti hin deebitu dhugaa'umsa deebitee dhufta. Ameen. Wayyaa ijoollee koo, wayyaa dimee koo, wayyaa bara koo itti mana keetii kaate. Kana booda nama ta'uu hin danda'u. Dhimee kaa carariidhaan gubadhee maalan taa'etti. Inni dhufee carariin samaa irraa. Jaarraa kaasee yes. Bilisa baaseera naan jedhe Yesuus. Deemi dhaqi ilaalladhuuti. Natsaa koo abbaa manaa fi haadha manaa taatanii as kee jirtu daa'ima barbaadu uftan mucaa da'uudhaaf haadha manaa duwwaa miti yookiin abbaa manaa duwwaa miti ulettu baali namas edeen tsalliyaalee ልጅን ወልዳለች ብሎ መጣችሁ ሜሪያት መናቄ ishee kana biyyi keessanis Asuma Adaamaa kana. isheenoo Ishiinis asuma anuma wajjin hin jirti. eeyyee ijoollee meeqa barbaadda ammati ishee gaafadhu ishee naa gaafadhu ziizis nagar meeqa wayyaa gifti Baay'een barbaada. baay'ee dubara meeqa dhiira meeqa Dubara 5 dhiira 5 barbaada.
booda ijoollee sadii dhiiraaf durba isheen beeku sadii giiftii ko kadhadhu daraarratti jabaadhu maal taata robbo eessaa dhuftan hirriban qabdu hirribis hin qabu humnan qabdu si baqasaniiru amma iyyuu hin fayyine baalaansiin kee mochiti ta'a ammas vaayirasiin sun ka'ee jira har'a galgala kaasuuta rajaas kaasericha si keessa dileetti godheera yesuus gargaar diiskiidha akimii siin jette dudda dhukkubee akimii dhannaan diiskiidha siin jedhan akimii dhattee maal siin jedhan yaa dudda keemu nama dhukkuba sukkaara dhukkubsattu warra kan akkana bara sukkaara diddee dubbadoo dhimee dhaabadhu eegin yeroo bishaanichi raafamu nama keessa bu'etu fayyada maal si dhukkuba qabiyaa amani akka fayyitu amani harka kee achi ol kaas afayyitu gubbatiin kee nama si dhukkubu igee kee keessa vaayirasii tiruu kabbaadi inniyyuu kan mana qorichaatiin hin fayyine isa achi keessa jira sirri moo sirri miti isayyuu ka akkimi balaayi akkimi amma humna akkimi bira darbeera utuma deemtuu duutaa utuma deemtuu ciiftaa jedhani sitti man yes dhaqi mara bilisa baateetta qulqulluudha waaqayyo jedha ayyaati kalee keessi dhukkuba kalee kee gar tokko kanammoo akkimi sitti me hin dhuftaa siin kadhadha kulaayitiin kee feelii gochaa jira maal siin jedhan hin danda'amu irraa kaasee marame kaleen kenni gara kanaa feelii godhe kanaaf yoo birrii qabaattee matakkaa yookiin chaarjii kan sii goonuudha jedhanii addana kee jala morma kee jala baqasaniitu asiin chaarjii sii godhu namni akkas bareeddu kun bu'aafta ishee kana har'a garuu hin dhufe ameen jedhaa yaa kaatu hin dhufe kalee ishee chaarjiin godhamu kalee mahaaraatu galaa dhattee maramtee dhuftee kalee haaraan naa gale jettee dhugaa baati jedhe yesuus namichi diimaan sun lafa ol ka'i haadha manaa kee wajjin ka'i daa'imatti fidii kottu mataa keessa bishaantu jira yaa miilli hin hojjetu mataan ishee kun amma kun hin gadi ishee guddatu matama ishee guddataa deema sun immoo nervii miila isheetti caanaa godhe akimii tokkotu si waamaa jira nan sobee sirruma amma zawduu dhadhee kadhachii nutti akimii sana nan jenneerra miti inni waan jedhe haa jedhu jettanii dhuftan na ilaaliyaas ila dudduuba ishee kanaan akimii ispeeshaaliin tokko xinnoo bana gaafa banu isatti waggaa dheeraa yaaddofte keessaa fuudheetu daa'imni kee miilaan deemtee dhufte waan xinnoo waan amma taddaa dhaabattee finne kanaan xumuramtee sii garti kottu wajjin jirtaam baay'ee gaddaarti baay'ee gaddaarti amma akka horii naqaluuga jetta kana keetu qalamuudhaaf jedha ilaali kuni achi fayyaadha kanatu dhiita'e kana keessa tuubboo hidda kee keessa kaanserii ta'ee gad dhiita'ee jira sodaataa jirta si keessaan bal'eessa jedha yesuus maqaan keessan eenyu eessaa dhuftanii maaltu moo lafa kanatti isinii ta'e maal dhugaa baatu boqojiirraa ufnee maqaan koo Askaalaa Tolaa jedhama baay'ee rakkadhee rakkina guddaa keessan ture waaqayyoon gooftan kiyyaa samaa irraa na laalee na argee rakkina guddaarraa hiphina guddaarraa kana kan hin je'amne dhibee waggaa 18 irraa waaqayyoon bilisa na baase sabni waaqayyoo naa galateeffadhaa waaqa kiyya daa'imti kun waggaa 18 eega alate waggaa alatuu xiqqoo ta'eetoo irratti jira achiin booddee dhukkubni kun irratti guddachaa ture akimii ilaalchisne
mana yaalaa hundumaa ilaalchisnee aga Xuqur Ambassaa geessinee ilaalchisnee dhibeen kuni sammuu wal qabee jira ba'uu hin danda'u oo dhibee kana xunne ta'ee daa'imti nooruu hin danda'u akkanatti jiraatu hin danda'amu ani nu galchan abdii kutannee karaa biraatittis deemne Shaashamanneenis deemne dadhabne hundinuu hin danda'amu hin tuqamu haa taa'u jedhanii agaqanii haa taa'u jennee teechisnee achiin booddee bara kanarratti immoo yuni Waaqayyoon na yaadatee ofuma isaati raajii zawduu bira geechinee akka ka'ataniif ilaallee waaqa keenya wanna inni dubbatu bichaa ageenya jennee karaa kanafin ogguufinnuu torbee lamaan har'aafinne achiin booddee achi saba keechan taa'ee jira koottuu jedhee fidadhu mucaa kee maal si jalaa ta'e ogguu jedhu yaa fidde maami mucaa kana yo inna geessa afaan inna geessa akimi maal jette indandaamu yoo du'e malee siin jedha mucaa keeti malaakii dhangalaa'eera kanumatu madaa'ee tortoree irraa badee fayyaa fiddee dhufta Amen. Mucaan kiyya na jalaa ukkubee dhibee guddaan waggaa 18 jedhee tanani itti agarsiisa akkanatti agarsiisu yaa baay'ee yaa abbaa namni kee ajaa'ee jiraachuu hin danda'a yaa abbaa jedheeni achiin booddee hin fayyaa uftee dhugaa baata lafa kanatti hin fayyaa xoolageetu irraa cita san booddee uftee Waaqayyoof galata galchita dhugaa baata lafa kanatti nuun jedhe torbee lamaan har'aati sabni Waaqayyoo naa galateeffadhaa. Tole ergasi gara mana yaalaa deebistanii turtanii? Deebisnee turre eeyyen torban lamaan har'aa as finnee achiin booddee hin fayyaa citee irraa bada hin fayyaa dhugaa baata ennaani san booddee obboleettii koo ishii kana wajjiniini deemnee mana yaalaa san deemnee geechine bakkuma hin danda'amu jedhama sanitti kan jedhamu geechinu hin fayyaa hin danda'amaa hin hojjetamaaf nuun jedhe nutoo dhugaa seene akkuma jirruun akkanumatti nuti hundinuu akkanumatti gadi ofii keenyaaf hin naane jechuudha wanna ageenyee hin beekne wanna ta'aan hin beekne wanta tokkooyyuu abdii kan irratti kutanne kan mala'u kan ajaa'isan bichaaf qoricha akka kennan jennee geessine malee akka kanatti hin hojjetama hin danda'ama jennee idoo hin yaadin geechine waan kiyya dubbatee gooftaa Yesuus waggaa 18 ittiin boquun kiyya cabee ittiin boo'ee ittiin maaqqaqee alli koo kunis akka ammajjatutti miti akkasitti gajje'ee mataan akkasitti hogguu deemu anis ol jedhee wanta Waaqayyoo dubbachuu dadhabe wanta Waaqayyoo haasa'uu dadhabe irree waaqa koo doon beeku harka waaqa koo doon beeku fayyisummaa Waaqayyoo idoon beekuyyuu hinna qaanii kanarran kan ta'e baay'ee tokko qaana'aa leeyya'aatii ture Waaqayyoo mataa keenya ol qabee qanaa go'ee nu aabe harkisaa guddaadha Haleluuyaa Yesuus gooftaadha waan ina fayyise sinaa fayyisu waan ina jiraachise sinaa jiraachisu alli koo naa fayyee saba Waaqayyoo waaqa kana galateeffadhaa sirriitti itti amanaa itti maxxanaa Waaqayyoo isaa dhukkuba waggaa 18 nama hiiku kanaaf mee ammayyuu irra deebi'ee Waaqayyoon galateeffadhaa ganama kana sinirraayyuu baaniin bu'amee irra deebi'ee gooftaa kana galateeffadhaa baga Waaqayyoo sin gargaare የእግዚአብሔር ስም የተባረከ ይሁን ኢየሱስ ጌታ ነው የዛሬ 15 ቀን የመጣ ነው እንደዚህ አይደለም እናት ነች የእናት ነገር ታውቃላችሁ እዚህ ጋር ጨርቅ አድርጋ ፌስታል ከላይ አድርጋ ነው በቃ እንዴ ነው መግሉ የሚወርደው መግሉ እየወረደ እንደዚህ ነው ይሄን አልብሳ የመጣችው እግዚአብሔር ይሄንን ታምር ሰራ እሱ ታምረኛ ነው እሺ ብለን ጌታ ጧቱ ነው ሲናገር እናንተ ቤት የአደጋ ድንኳን አይቆምም የምስጋና ነው የሚቆመው እግዚአብሔር ጣልቃ ይገባል እያለ ይናገር ነበር ለኛ ነው እያልኩኝ ወስድ ነበር እግዚአብሔር ጣልቃ ከገባ ራጅ ዘውዱ ይሄ በስብሶ ይወጣል መታችሁ ትመሰክራላችሁ ካለ በቃ በማግስቱ እኛ ሆስፒታል እንሄዳለን ብለን ወሰን ነው አይቻልም ተብሎ ነበር አይሆንም ተብሎ ነበር ከዛ ወስደን ስንሄድ ዶክተሩ ይቻላል ስል እሺ ያሉ ሁሉም በቃ አስተኛን ተቻለ በእግዚአብሔር ሁሉም ይቻላል
በእግዚአብሔር ሁሉም ይቻላል። ባክም እኛ ድሮም ሄደናል። ራጂ ዘውዱ ጋር ሄደን ምናገረንን ይሄ ሰው በዚህ ሰው ብዙ በቃ የኛ ህይወት ተቀየረ። የኔ ወንድም 2009 ወድቆ ጀነራል አስተኝቼ ነበር። እዚህ መስክሬ ነበር። እዚህ ያላችሁ ወይ ሰምታችሁ ይሆናል። ከዛ አይቻልም ውሰዱና በምታቁ ቋንቋ እግዚአብሔርን ለምኑ እንጂ አይቻልም ብሎ ነበር። ከዛ ራጂ ዘውዱ ጋር መጣን። እዚህ ቸርች እንደዚህ ነበር የተቀመጥነው። ወንድም መተን 3 ሰው ሆናችሁ ተማክራችኋል። ይሞታል አይቻልም ተብለዋል። ይሄ የመኖር ደብዳቤ ነው ብሎ ወረቀት ከመጽሐፍ ቅዱስ ውስጥ አውጥቶ ጣል አድርጎ ልቡ ላይ አድርጉ የመኖር ደብዳቤ አለ። የመኖር ደብዳቤ ተሰጠን። ከዚህ በፊትም በዚህ በወንድሜ ጸጋ እውነት የኛ ቤት በቃ ተቃና። የወደቀ ቤት ተቃና። ግን የስድስት ልጆች አባት ነው። ልጆቹ ትንሽ ነው። ጌታ ወይ ይሄ ወንድሜን አለቅም እያልኩት ጀነራል 15 ቀን ነው የተኛ ነው። ግን አልተቻለም። እዚህ ቦታ መጥቼ በወንድሜ በራጂ ዘውዱ ተቻለ። እግዚአብሔር ትልቅ ነው። ዘመኑን ቤተሰቡን እግዚአብሔር ይባርከው። በእውነት አገልግሎቱ ይባርከው። dhugaa dubbachuudhaaf baay'ee nama sodaachisa wanti morma mucaa kanaat irra ture ትልቅ ነው። ተሸክሞ ነው የሚሄደው። እግዚአብሔር waggaa 18 guutuu dhukkuba akkasanii baataa deemaa ture. waaqayyo isa waan hundumaa danda'uuf harka keessaa walitti buusa. waaqayyoon galateeffadhaa. gooftaan baga sin gargaare nagaadhaan gara iddoo keessanitti deebi'a. waaqayyo isa waan hundumaa danda'uuf ammayyuu harka keessaa walitti buusa. Takkaapheettee kan hin ta'in lubbuu haaraa bichaan takkaapheettee kan hin ta'in musliimarraa ortodoksiirraa waaqeffatarraa kan dhuftan fiiga. Anatu beeka iddoonni fuudhe warri dhageessan jechaan jedha goboo rakkina natta guugame sanarraa fuudhe hombi maal beeka ayyammuu waa'ee koona duuba deessu inni na waame jabaadha Yesuus. Asika amalee lubbuu haaraa lubbuu haaraa ammallee lubbuu haaraa si jalaa dhume ka carraa kana lammatan dhabda. Lakki qaanoftee dhufurra ulfina sii wayya. Lakki cabdee dhufurra ulfina sii wayya. Pheenxee taatee seexanni keessaa kan si baase kan goyyoomte kottu carraa qabda. Indiddee harka keessa ol kaafadhaa. Hin sodaatina. Har'aa kaasee ji'a har'aa kaasee seexana hojiisaa amalasaa suusiisaa sobasaa gateera. waaqayyotti Yesuusitti afura waaqayyotti amaneera. Anis maatiin koos kan balleessan dhaala cubbuu narraa ka'eera. Fayyeera jedha mucaa waaqayyoo ta'eera jedha.